Gadi dhiisi gaariitti. Viidiyoon bareedu gadi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أما بعد. Kabajamtoota hordof jaalatamtoota keenya, sagantaa bohaartii jechoota hayyootaa irra yeroo takka takka obboleeyyan islaamaa ka jechoota yookaan loqoda nuti haasofnu kana fahamaniif wajjin share goonee mee ilaalla, nu hordofaa isiniin jenna. Abbaan sagantaa qabatee dhiyaatee ni jiruunis Abbaa Ammaar yookaan amiira majlisa keenyaati, majlisa Sheekh Abdulatiif jechuudha. Isaa wajjin turtii gaariin isiniin jaa. Mee Abbaa Ammaar, sagantaa irraa bohaartiidhaaf maal qabattee dhiyaattee jirta? Sagantaan gaa hedduudha. Waa shaniin sila nama kanaa himuu barbaade. Hayyee, shanan. Arkaan islaamaa shanamu. Lakki, lakki. Akkaana islaamaa shananii miti. Wanni namaa himan hedduu jira, shanii fi ja'a wanni deema. Khamsatu anwaar jedhaniiti. Waa shan ta ifaan deemtu jedhanii jirti. Duniyaan ammoo dukkana. Ifaan siidhaa sodaa rabbiitiin ibsan jedhan. Duniyaan tun isiin ifii ifa fakkaatti malee isiin dukkanuma qabdi jedhan. Maaliif jennaan, yogguunii fi mirqaanaan mirqaana dhaba si fiddi. Yogguunii fi fayyaa argattee gammadde, fayya dhabaatu maas si duubaan dhufa. Sii fayyaa qabu. Gizee ammoo maas deebitee waa argatte, waa dhabaa si dhufa ammaas. Gizee tana ammas deebiteeti ilmaan addaa argattee ilmaan dhabuun faan keessa dhufti ammaas. Kanaafuu dukkana waan taateef tana hundarraa sodaa rabbii qabatan ni ba'an jedha waa hunda jedhaa. Tabira tabira hoo. Sodaa rabbiitiin namaa dhufaa jedhanii. Lamada ammaas dilii tanaatu zulumatu hin jedhan, dukkana hin diliinis. Maaliif jennaan, namni duraan gammachuu bashasha addaa qabu gaarii gammadee ta'a. Dilii keessa buunaan guyyaa dheeraa yaaddawaatuma oola jedha. Hiraar qama'uus. Qama'uus. Dhuguus. Dhiiroo nan mul'atti moo? Yoo kee karaa badii kutees wanni sun akkam ta'u teessi. Dhiiroo namni sun na himaa hinis. Na himaanii rakkoodha. Gizee hunda itti dukkana namticha kana. Isaa gammadee gammadee jiru sayyaa qaxab jaa walii duuba deebi'eeti hedduu irraa rakkata jedha. Kanaafuu Farshoo isiin dhugee dukkana. quufee bara eessaa hin dhugan. Quufeeti eessaa inni isii sana fisseene jedha. Kanaafuu wanni kun qalbii isi dukkana.